Madda ifaa diina Islaamaa, dhaaltuu anbiyaa ulamaa, jiruun saanii ummataaf ni'maa, bimawtihim diin hadiyyooma. Min cibaadillaahi ulamaan, Rabbi sodaatan bar dhugumaa, ka mirkaneeyseefis Rabbumaa, inuman shakkin yaa ilma namaa. Dhagayi mee tan biraa haftuu. Uumaan Rabbiin uume hundumtuu hattaa qurxummiin bishaan galtu Rabbi akka kadhattuuf hin beeytuu dubbiin saanii waa taban taatu diinirra waan mudatan beeytuu hangam Rabbii saanii sodaatu diinirra fixan umrii guutuu hangam Rabbii saanii sodaatu diinirra fixan umrii guutuu diinirra fixan umrii guutuu fixan umrii guutuu. Madda ifaa diina Islaamaa dhaltuu anbiyyaati ulamaan jiruun saanii ummataaf ni'maa bimawtihim diin hadiyyoomaa. Madda ifaa diina Islaamaa dhaltuu anbiyyaati ulamaan jiruun saanii ummataaf ni'maa bimawtihim diin hadiyyoomaa. Bimawtihim diin hadiyyoomaa. Min cibaadillaahi ulamaan Rabbi sodaatan bar dhugumaan ka mirkaneeyseefis Rabbumaa inuman shakkin yaa ilma namaa. Min cibaadillaahi ulamaan Rabbi sodaatan bar dhugumaan ka mirkaneeyseefis Rabbumaa inuman shakkin yaa ilma namaa. Dhagayi mee tan biraa haftuu uumaan Rabbiin uume hundumtuu hattaa qurxummiin bishaan galtuu Rabbi akka kadhattuuf hin beeytuu. Dhagayi mee tan biraa haftuu uumaan Rabbiin uume hundumtuu hattaa qurxummiin bishaan galtuu Rabbi akka kadhattuuf hin beeytuu. Dubbiin saanii waa taban taatu diinirra waan mudatan beeytuu hangam Rabbii isaanii sodaatu diinirra fiixan umrii guutuu. Dubbiin saanii waa taban taatu diinirra waan mudatan beeytuu hangam Rabbii isaanii sodaatu diinirra fiixan umrii guutuu diinirra fiixan umrii guutuu. Barbaade dhabee waan faradu akka isaanii diin kafayyadu kanaaf yaadu nam tokko hin gartu barbaadus akka ulamaa diin fayyadu. Barbaade dhabee waan faradu akka isaanii diin kanaaf yaadu nam tokko hin gartu barbaadus akka ulamaa diin fayyadu. Rabbi irdi anhum ya samadu taqabbal minhum ya wadudu fi jannatul firdausi abadu ollaa Mustafa Muhammadu. Rabbi irdi anhum ya samadu taqabbal minhum ya wadudu fi jannatul firdausi abadu ollaa Mustafa Muhammadu ollaa Mustafa Muhammadu ollaa Mustafa Muhammadu. Madda ifaa diina Islaamaa dhaaltuu anbiyaa ulamaa jiruun saanii ummataaf ni'maa bimawtihim diin hadiyyooma. Min cibaadillaahi ulamaan Rabbi sodaatan bar dhugumaa ka mirkaneeyseefis Rabbumaa inuman shakkin yaa ilma namaa. Dhagayi mee tan biraa haftuu uumaan Rabbiin uume hundumtuu hattaa qurxummiin bishaan galtu Rabbi akka kadhattuuf hin beeytuu dubbiin saanii waa taban taatu diinirra waan mudatan beeytuu hangam Rabbii isaanii sodaatu diinirra fixan umrii guutuu hangam Rabbii isaanii sodaatu diinirra fixan umrii guutuu diinirra fixan umrii guutuu fixan umrii guutuu. Madda ifaa diina Islaamaa dhaltuu anbiyyaati ulamaan jiruun saanii ummataaf ni'maa.